nama si biqilchuu danda'a nama si jabeessuu si ijaaru danda'a hedduu tuuba keessa waaqa kee galateeffadhu guyyaa dhaloota keetii immoo faayidii kolfaan dabarsi akkaati kofaltuun barbaada. Ayyee dhugaa galatoom biiftuu baazoo biiftuu namoonni. Qoyme ani dhaggeeffadhu ati ana amma qoyme ati isti amma dhalattee guyyaa dhaloota keetii keessatti. Inde anas keessatti maddabamu guys akka jedhamee tofiif sama inde ana malate ana argachuu keetitti maaltu sitti dhagaame akkanuma jedheen gaafadhaare guys. Ela dhugaa dubbachuuf taanaani biiftuu namoonni tokko namoonni waa'ee biiftuu hin beekne yeroo ishiin akkasitti qoostu yookaan yeroo ishiin viidiyoo garaagaraa hojjettu waanuma dubbii qubna gara baay'een dubbanne isinitti fakkaachuu danda'a namoonni nu wanne jechuudha garuu gaafa akkasitti qubna gara haasoftu gaafa qubna gara dubbattu nama barbaadde caala abbaa barbaadde nama guddaa caala haasofti dhugaa dubbachuu fi akkasumallee qubna gara irratti namarraa naftu jechuudha yoo dhugaa dubbachuuf argaa jirtu booda kana inumaayyuu jechuudha soo saniif iyyuu namoonni kaan baazoo'ee baay'ee pointiidhaan ajeeqaa turtanii waan biraatiif immoo osoo hin taane yaa hojii biizii taatee waan turteef. Ani dhaggeeffadhaa guys jechuun kan nuyi amma sinitti mee durallee akka waada kana natuma biraarraa kan anillee mana maakii keessatti dhugaa bexaam bu'aa ture dirasiin jiran haalatti siigalee so sanaayidheem achi ba'ee mana kee dhufe garuu mana kee immoo anis waada walolleellee minti lolallee hin qabnu akka nama kamii sappoorti wal goona sa'aatii walii dawwaluu qabnutti walii dawwallaa wajjin haasofnaa akka hiriyoota kamiitittu wajjin sappoorti waliin garuu immoo inni gadabii jireenya isaa baasee himachuu yoo hin barbaanne fedhiisaadha. An kana isa taqaaqamullee hin danda'u. Maaliif biiftuu wajjin istaayilii akkamii qabdu in agartuu lafiitti jira dirqama afaani baasnee keessumaa immoo ilmi dhiiraa akkana ta'e dubartii takka akkana ta'e dhiirri jedhu sun immoo hunduu dhiira nama hin jaalanne gayitan an akkasitti fudhadha. Akka nama akkasiillee ta'uu barbaadu akkuma nama kostaarraallee jira mini kargaa isa namuma kostaarraan jaaladha isa lixlixi jedhu sana hin jaaladhu keessa waaqnu natti hin qabin basuma. Telephooma bakka. Siapa jaalala naa qabdu ibsi asumaanu guyyaa dhaloota keetiiti miti. Dhugaa rabbii dubbachuuf biiftuu baay'ee natti tole. Natti to'ee ture yoo akka carraa ta'e kootii laafadheen ture. No jaalala naa qabdu ibsiin jedhee bara. Yaa baay'ee si kabaja baay'ee si jaaladha hin beektaate iyyuu kana siif himuun barbaachisa jedhee yaadu. Sirriitti na deddeebi'ee mime nama nu gammadu baay'ee jira xalaanni nutti taaru baay'ee jira ani immoo nu gammadus baay'ee jira. No baay'ee diina keenya yoo ta'e malee namni nutti taaru jira jedhee yaadu maallu. Kan nuti gammadu immoo hin gammadu hoggaat akkas jettu si galee sitee nu gammachiise. I miss you. Maal jechuudha akkas jechuun nama arrabsuudha? No Ingiliffa. Maal jechuudha akkas jechuun? Baay'ee si yaada. Maal jechuudha? Baay'ee si yaada. Nah, ngerti guys. Biiftuu. Maal jechuudha akkas jechuun? I miss you jechuun sin jaaladha jechuudha. I love you. I miss you sin jaaladha si jaala. Hello. Maala ta'e eenyu dawwalee fi haasofsiisa jira amma guys qanii dhaloota isaatiin eenyu dawwalee fi haasofsiisu. Rakkina guys akka rakkina. Eenyu dawwalee fi guys. Eenyu dawwalee fi dhuguu maasha. Har'a guyyaa dhaloota kooti waan ta'eef namoota baay'een dawwala kaabeettan fire. Maafii dawwalu hundee? Gambaasa waan hunda fidee dhimma maallaqaatti hin galu konkooti nama jedhu. Dhugaa? Maafii dawwalu? Umuree booda? Baga dhalatte naan jedhe. Dhiiraa isaa akkatti baasee qofa. Nasta jira miti? Digalee? Bishuma. Kami kau udah Aro, kotas bay. Arasa kotas bay. Oye. Mate. Oye, ati eenyu taasaa ture amma waada silgi?
hojii dhabi haasaa ture kamal haasaa garuu Bakka achi deebisi satti deebisi bakka roosigaa kanaaf. akkam dura maalirraa dhaga'uuf ture. Bakka kanuma ka waan bira maal ta'e. Sobinii Yaa wayii galatee tu fayyadu. booda kootu gaafa dhuka. Ani moo. Guyyaa kana fayyuu bareecha dhugaa. Guyyaa kana koo dhuftee gaafachuu qabda. Fagoo jirtu nurra. Yaa lukaan nuuf taanee makiina silaan darbu makiina keessatti. Abid. Ammas bilbilanii irraa argite. Ini tuh beda bakal gas gas. Malatti mabucho, malatti mudide. Malatti mude mare. Inna kana ka guys. Keki nyamcha bakottu nyaatu. Oromo. Biiftu. Egaa roobatu galaana nutti buutee gargar nu baase. Waan arguuf illee konkolaataan hin jiru. Happy birthday waliin jechuuf illee. Nutu sili ani wal qabu akkamitti mul'isale sirriidhaan deema nutu surree jilbatti dachaafanneeti. So kabbaadidha. Biiftu dhaggeeffadhu haadha komentii si dubbisa. Biiftu baga walii dhalattanii. Amiin galatooma. Galatooma bakka waan biraa siniin hin jedhu dhugaa rabbi galatooma bakka. Kana olitti badaa beektan. Oromoon nu jaalatu bar. Yaa nan beeka dhugaa. Inna baatiriin kollee cufuu fi bakka osuma sin jaaladhu irraa bahuu fi bakka irra baay'ee natti tolee amma happy galatooma siniin jedha. Warri illee afaana teessanii akkatti kabajan warri illee surprise na gootan. So Biiftuu thank you galatoomi sin jedha. Leencaan kabajjee galatoomi bakka. Baatirii kootu cufuu fi isin irratti cufaleen. Nama guys, oduma laalu nurratti cufaari akkanatti. Oye, maal goota bishaan keessa? Kino ani laa nyaata gadi ba'ee jegachuun dadhabeen taa'ee jira. Nagaan turaa bakka Biiftuu. Maal ta'e? Nagaan turaa bakka.